Haa attam jirtu nagaa keessanii baga nagaan dhuftanii gara chaanaalii koo har'a kan hojjennu baaduu kana fakkaatu wanta addaa kan ta'e lamatti hidhanneeti hojjenna. Amma gara jiru isaatti hin deemaa na hordofa. Egaa akka argitanitti aannan isaa kan hin fayyadame whole milk whole milk isa jedhu kan dhadhaan isaa kan keessaan baane jechuudha. Whole milk gaalanii tokkoon fayyadame akkasumas akka baaduu naa ta'u immoo vinegar white vinegar yookiin acheettoo isattan godhe gaalonii tokkodhaa fi acheettoo kubbaayyaa walakkaa duwwaattan naqe. Egaa dhiifama gaa erga jiru jalqabee walakkeessee booddeedha kan viidiyoo waraabuu kan hin jalqabe kanaafidha. Amma already baaduu hojjedheera. Akka argitanitti ibiddarra jira. Si'a aannan isaa ho'u vinegarichatti dabaltu jechuudha. Yookiin xinnoo ishee ho'uu qaba ibiddarra gootanii aannan isaa xinnoo ishee ho'uu qaba. Isa booddee vinegarii itti naqxu jechuudha. Baala argitan immoo inni immoo kusaayeedha. Mi'eessa. Kanaaf kusaayeettan godhe. Gara biraa immoo maalattan godhaa baaduu kanatti atarkikkii atarkikkii affeeleetanii calaliidhaanii akkas akka argitanii maaxlayaadhaanii bishaansaa irraa calaleetanii lafan kaa'a jechuudha. Akkasumas baaducha nan bushaa egaa kun kan amma kana argitanii erga busheetanii kaleessa galgala tooshee bulee isa booddee biradistii keessa dhiiseetanii bulee amma argaa jirtu jechuudha. So akka argitanitti calaleera. Isa booddee isas akkas calaliidhaanii bishaan isaa nan fixachiisa. Bishaan isaa keessaa sirriitti baasuu qabdu kanaachi hin mi'aawu. Isin yoo barbaaddanii carqiidharra gootanii cuunfitanii bishaan isaas baasuu hin dandeessu. Ani akkas godhee baasaan jira. Isa booddee erga sirriitti bishaan isaan fixachiise booddee qodaarra godheetanii oogiyoo fi oogiyoo yookiin kororimaa fi mimmixa fi ashabootti godheetanii waliin hin maka. Egaa ayinataa mimmixa yookiin daabbusee kan hin fayyadame kan koocheedhaaf fayyadamnu. Mimmixa koocheedhaaf fayyadamnu. Koocheedhaaf ta'e jedhamee kan qophaa'e jechuudha mimmixni isaa. Kochee yookiin katfoo. Isa booddee sirriitti erga waliin makee booddee gara atarkikkii sanan biran deema. Amma maalan godhaa ibidda ho'iseetanii maxbashaa irra godhee dhadhaa nan baqsaa. Dhadhaassi kan hin fayyadame dhadhaa kochee yookiin kitfoodhaaf kan ta'udha. Isa irratti kororimaa yookiin oogiyoo godha. Akkasumas mimmixa ittan godha. Waliin hin makaa. Isa booddee atarkikkii isa sila affeelee daakee kan hin kaa'e isa ittan makaa jechuudha. Waliin hin makaa. Egaa atarkikkii kana ituun daakamiinis gochuu barbaaddanii akkuma fedhii keessanii gochuu hin dandeessu. Ani baaduu keessa akkan argamnedha kan hin daakee. Isa booddee sirriitti waliin hin makaa. Mimmiidni yookiin daabboseen wanta xinnaatee fi xinnootti godheera. Ashaboos xinnootti godheera. Isa booddee sirriitti waliin hin makaa. Waliin makee egaa lafan kaa'a. Amma kuni raafuudha. Raafuu ayinii ayinataa keel kan jedhamu fayyadamee isin yoo barbaaddanii raafuu barbaaddan itti fayyadamuu hin dandeessu. Biyya jirtu taanaanis raafuu biyyaa baala isaa duwwaa irraa qunciseetanii nan affeelee erga affeelee booddee bishaan isaa cuunfee keessaan baasee isa booddee ogiyoof kororimaadhaanii ogiyoo yookiin kororimaa fi mimmixadhaanii ashaboo xinnoo ishee godhee waliin hin makee jechuudha. Isa booddee atarkikkii wajjin immoo waliin hin maka. Egaa ani ayina baala keeleedhamu fayyadame. Isa booddee atarkikkii wajjin immoo waliin hin maka. Akka argitanitti sirriitti walii makeera. Isa booddee baaduu isa silan qopheessee isa immoo ittan godha. Egaa amma ibidda dhaamseera. Ho'inuma isaatiin waliin makaan jira. Kunuuti akka argitanitti sirriitti waliin makee akkas qopheesseera. Dhadhaa bukkeedhaan immoo baqseetanii dhadhaasitti godheetanii waliin hin makaa. Ashaboosaas qammasee ashaboonsaa baay'ee gaarii jira. Isa booddee egaa qodaa irratti galagashee nan dhiyeessa. Nan qixeessa. Egaa baay'ee baay'ee mi'aawu akka atarkikkii qabus hin beeksisu egaa baay'ee mi'aa maaliif koche kocheedha. Egaa hin jaallattu jedhee nan amanaa tiraayii gootu jedhee sana amanaa. Egaa hin jaallannaanii nama gara biraadhaaf hin fayyada yoo jettanii sheerii naa godhaa. Laayikis gochuu hin dagatinaa. Viidiyoo itti aanutti immoo amma wal agarrutti ulfaadha isiniin jedha. Baay'ee.